Ashama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu ijootiin isinitti hima. Jalqabarratti magaalaa Sulultaa keessatti waraqaawwan waamicha duguuggaa sanyii Oromoo irratti labsan bittinneeffamu ragaaleen ni mul'isu. Waraqaawwan fiinxaaleeyyii Amaaraan bittinneeffaman kunneen Oromoo jumlaan fixuuf waamicha godhu. Waamichi akka kana balaa hamaa akka baatuu fi xiyyeeffannoo kan barbaadu ta'uu hayyoonni himaati jiru. Waggoota muraasaas fiinxaaleeyyiin kunneen waamicha wal fakkaataa Oromoo balleessuu gochaa akka turan ni beekama. Ajandaan kun qondaalota mootummaa, abbootii qabeenyaa, miidiyaa fi paartiilee Finfinnee fi magaalota Oromiyaa bulchiinsa magaalaa Sulultaas ta'ee kanneen naannoo Oromiyaa waraqaawwan duguuggaa sanyii kanarratti waan ja'an hin qabani. Gareen milishaa Faannoo Amaaraa godina Oromoo Walloo irratti lola jabaa banee jiraachuun dhaga'ame. Lola kaleessa aanaa Jiillee Dhummuugaa bakka Kollaash jedhamutti uummata irratti banameen namoonni 7 rukutamanii namni tokko lubbuun dabruu himanii jiru jiraattonni. Qe'een Oromoo Walloo ganama bariin weeraramuu hordofee har'as lolli jabaan kallattii afraniinuu itti fufee jira kan jedhan jiraattonni gama aanaa Baateetiinis kallattii naannoo Affaariin lolli ummaticha irratti banamee jiraachuu ibsani. Kaayyoon humnoota Amaaraa Oromoo Walloo guututti qe'ee isaaniirraa buqqisuudha kan jedhan jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada kennan qaamni egereen ummatichaa isa yaachisu kamuu sagalee akka ta'uufis gaafatanii jiru. Sanbata xiqqaa dabre aanaalee hidhaabuu abootee fi warra jaarsoo keessatti waraanni mootummaa fi humnoonni Amaaraa bobbaafaman namoota nagaa 5 ajjeesuun tokko madeessani. Haleellaa dabalataaf dilbata kaleessaa waaree booda kan garas bobba'e waraanni mootummaa humna furgaatu waraana bilisummaa Oromootiin rukutamee jira. Kanaanis loltoonni mootummaa 50 caalan dhumaniiti jiru. Lolli hamaan Salaalee keessatti deemuu itti fufee jira. Godina Baalee Bahaa aanaa Gurraa Dhaamoleetti weerarri daangaa gama naannoo Somaaleetiin raawwatamu itti fufee jiraachuu jiraattonni himani. Gandoota aanichaa Jibrii, Abroona fi Yaadii jedhamanitti weerarri daangaa qaama mootummaa naannichaan deeggarame itti fufiinsaan raawwatamaa jiraachuu himani. Torbaan kana lola jabaatti jirraa kan jedhan jiraattonni ganda Jibrii ka'umsi lola kana abbootiin qabeenyaa naannoo Somaalee humna addaa poolisii Somaaleen deeggaramuun daangaa ce'anii tiraakteraan lafa keenya qotatu eegaluu isaaniitii jedhu. Walitti bu'iinsa uumameen manneen jiraattotaa hedduun manca'uus himanii jiru. Ijoo keenya xumuraatiin gamtaan hawaasa Oromoo biyya Kanaadaa waraana bilisummaa Oromoo balleessuu qabate jedhuun duula Oromoo fi Oromiyaa irratti labsamee cimsee balaaleffate. Gamtichi ibsa baaseen waboon waraana qabsoo uummata Oromoo biratti fudhatama qabuu fi deeggaramuudha jedhe. Waboon uummata Oromoo cunqursaa jalaa baasuuf falmaa cimaa gochaa jiraachuu eeree duula gamtaan Oromoo fi Oromiyaa irratti labsame qolachuuf uummanni waraana bilisummaa Oromoo tumsuu akka qabu dhaameeti jira. Yakka cimaa waraana bobbaasuun Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiruuf gamtaan hawaasa Oromoo biyya Kanaadaa mootummaa Itiyoophiyaa kan Amaaraa fi mootummaa Eritiriyaa gaafatamaa godheeti jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun ijoon sa'a kanaaf qabanne isaan gammaatti daawwachaa turtan kana fakkaata. Babal'inni oduu kanneenii oduu keenya idilee galgalaa istiidiyoo keenya hoorni irraa dabruu irratti argattu. Gama kiyyaan nagaatti isiniin jechaa qophiilee OMN tanneen hafanii waliin turtii gaarii.